Annaaxaa subula laalladhaa callisaa darasaan akkanumatti nama jalan gulufina sharii adda baafadhaa sirriitti taqriidan ta'ina. Walaa yakhfaan dhokatu annaaxaa xaa'iin kun akhbarani odeesse annahu lam yakhruj ibnu Zubeyriin hin baane jechaadha odeesse. Salaatil jum'aati. Salaata jum'aatiif hin baane jechuudha odeesse jedhe. Walaysa dhaalika binassin qaaxi'in. Nassii jala muraan taane jechuun. Annahu lam yusalli zuhra la. Inni kun zuurii hin salaanne jechuudhaaf nassii muraan taane fi manzilii mana isaatitti jecha. Mana isaatitti hin salaannee jedhee nassi jum'aan salaannee jechaan dhuga. Gara keenya hin baane jedhe. Jum'aan gara keenya hin baane jum'aa dhufee hin salaachifne jechuudha kun fagal. Mana isaatti salaatuu hoo mana isaatti zuurii hin salaanne jechaan assan qaaxii miti. Meen assan qaaxii yoo jette fidiga. Faljazmu muruun bi'anna mazhab ibn Zubayr mazhabni Abdallah ibn Zubayr suquutu salaata zuhri salaata zuhurii salaanni zuhurii namarraa kufaa jechuudha mazhabni isaa jaanii jazzamuun fi yoomil jum'aati guyyaa jum'aa keessatti yakuunu ciidan guyyaan jum'aa sun ka iida ta'e alaaman sallaa salaata ciid salaata iidaa nama salaata irratti zuhuriin ni kuftiin mazhaba ibn Zubayriitii namni jee lihaazii riwaayati riwaayata na qabate غير صحيح قولين سادا صحيح متي قولين سادا صحيح متي عبد الله بن زبير جمعة سلاني زوري سلاني حديث أنا دليل فتيجون صحيح متي جي أبا سولاتو جي سولا خيس الله ما لسينتيو جد لاحتمال أنه صلى الظهر زوري صلاة يجوا ملو في منزله من سادتي إيجا جري من ساندا إنجا مسجدتي أفني بل في قول عطائن إنما جتش عطائي كان كيستي إنهم صلوا وحدان الله إسان جمعة دقاني إسا دبني خبا خبا صلاة جتشو هنا كيسا مال تجر أي الظهر جتشو ظهري دا خبا صلاة جتشا ما خنا كيسا مال تجر ما يشعر بأنه لا قائل بسقوطه جتشا ظهري نخفتي نمني جيه جرو جتشو أبيسيس دبينتون ولا يقال ما سي سنجام إن مراده صلاة الجمعة إنه تسلينا وحدانا جتشون كمراني جمعة وحدانا خبا خبا صلاة muraanni isaa sanii hin jamu kun maaliif fa'innahaa laa tasi'u jum'aan fayyaan taatu illaa jamaa'atan jam'aadhaan malee ijmaa'an jum'aan kopha kophatti fayyaan taatuun ijmaa kopha kophatti jum'aan fayyaan taatuun ijmaa namni ammoo jum'aan kopha kophatti ni taatii jiru ijmaa'a kana cabse ijmaa cabsuun gaa akka nama nassii qura'aanaa hin kaareeti nassii hadiisaa hin kaareeti jecha. Ijmaa'an jum'aan kophaa hin salaatamu. Jarri huwanni isaan kophaa salaatan zuhuriidha jechuudha nuu kennaa qaban. Amma gaa sallaynaa wuhdaanan jechuun kun matnii riwaaya Abi Daawudii fi Nasa'iitii Ibnu Maajaarra jiru kan akkamitti arguu dhabam maa dhooysan kana maaf nama dhooysan maan ibsinee irra kutan callisanii waan isaan salaatan san maan himne muun hin argin yoon argin itti deebii ilaali ja'an garsiisa. Biraan gaya sagalee xiyyatanallee kitaaballee fuudhaa dhaqaa darasaan garsiisa irratti dammaysa loluun nama arrabsuun shari'aa islaamaa keessa hin jiru akkas irratti wal dammaysuudha wanni jira wal yaadachiisu fadhakkir matnii sallaala matnii Abi Daawudii fi kana sa'ii banadhaa laala kan Ibnu Maajaatis laala yoo kan jiraanne taate sallaynaa wuhdaanan jechaan kun anaa tokko jibe laala banadhaa laala. Osoo waa takka illee dubban kitaaba yoo qabaachuu baattanis nama qabu bira dhaqaa maktabaa guute kitaabni ni banaa laala. Sallaynaa wuhdaanan jechaan sun maal salaatanii? Yoo jum'aadha kopha kopha salaatanii kayyatu taate ijmaa'a khilaafte jum'aan kophatti hin salaatamu. Illaan jarri zuhurii salaatee jecha. Egaa maali miree waan biraa kanaan fassaran ulumaan. Summal qawlu eegan amma jechuun asliin guyyaa jum'aa keessa salaata jum'aati. Wazuhru badalan anhaa. Zuhuriin badala isirraa jechuun qawluun marjuuhun qawlii gartee gaduuba caalamaa ta'e bal zuhru huwa alfardu zuhuriin fardiidha al aslul marfuudu aslii mafruud ta'e leelata al-israa'i wal jum'atu mutaakhiratun farduha jum'aan fardiin sii booda'antu kanaaf jum'aatutu aslii zuhuriinoo farii taate laa zuhuriitutu asli jum'aan boodarra dhufe dura asliyyummaa isii kana sallaalla jecha asliyyummaa isiidhaa san zuhuriirraa bakka bu'e badala ta'a. Badalli tokko ogguunii fi kufe badalli duraan kufe sun ni deebi'a jecha bakka isaatitti. Afuritti salaanni hin deefamu. Inni imma iidaaf jecha yoonii fi kufu taate jum'aan jechuudha. Zuhurii wanni kuffisaa takkallee nuu hin jirtu. Guyyaa jum'aadhaa zuhuriin wayi jirti guyyaa salaan hin jirtu badala isaati. Har'a jum'aan hin salaatamne nama jum'aan salaatiin iida salaata irratti hoo isa qabatti ni jirti. Kana ammaas jum'aan dhalaa gabra ijoollee irratti waajiban taane ja'anii sanirra qiyaasuun qiyaasummaa alfaariqi jechaadha. Namarra talbiisa godhuudha. Sanii fi kun walitti yaa'u. Kuni nama jum'aan irratti wajjabduu fi ruksaan godhame. Ruksaan godhame. Dhalaa fi ijoollee gabra duraanuu irratti fardiin godhamne jecha jum'aan. Wanni irra qiyaafamuuf tokkollee nun jiru jecha. Wanni isin irra qiyaafamuuf qubattiif danda'a. Kuni ruksaa godhameef ruksa. Akkuma mariidee jecha. Mariideen ruksaa yoonii fi gartee gaa duuba ruksaan mariideedha. Musaafira irraa kuffifti jechuudha. Ni laafiftiif. Gabaabsuuf haala laafiftiif. Jam'ii godhuu haala laafiftiif malee waajibummaa irraan kuffifti. Jum'aan dhalaa fi ijoollee irratti immoo ruksaan hin jenne, ruksaan godhameef hin jenne, irrumattuu wajjabne jee. Sanii fi kana wali qiyaasuun qiyaasummaa faariqii qaanuuna qiyaasaa hin guuttanne. Saniin hin shawwadamina jecha gamaa gamana nama dhawanii nama jaamsuun aadaa warra shuzuuzummaadhaaf deemuuti. An akkasitti hubadha. Summa izaa faatat oguu jum'aan nama dabarte wajaba zuhru zuhriin ni wajjabti ijmaa'an kunis. Jum'aan oguu nama dabre zuhriidha salaata namichi. Zuhriidha salaata. Ati fakkeenyaaf gaafa jum'aan dhayin uzrii adda addaatiif jum'aa salaatamaa zuhriin hin salaatu jechuudha qabda. Gaafa amma fakkeenyaaf fayyaa dhabdee jum'aan irraa hafte zuhrii salaattamuun salaattu. Gaafa imala deemte zuhrii salaattamuun salaattu. Atiin kun zuhrii yoo salaatu taate har'aas iida salaatte malee jum'aan salaanne badala isaan salaanne zuhrii irraa gartee badalan tahu innini zuhriin suma qabata si qabate jechaadha. Gaafa jum'aan nama dabre zuhrii salaatuun ijmaa'a turre jira. Ilaamni tokkollee nun jiru daliilli keenya ijmaa'a jechaadha. فهي البدل عنه وقد حققنا في رسالة مستقلة. انتهى كلام محمد بن إسماعيل. رسالة مستقلة كيسا وان كان حققني HDB ilaalladhu siin jaa eessarraa fuutee jette Awn al-Macbuud juzii lammaffaa safaa 430 achi dhaqi ilaalladhu na kijibsiisi yoo kan gartee achitti nagarri taate. Maaf kitaaba kan akkatti baasii godhanii yoo fatwaa godhanis fatwaan goone yoo namarra raddii godhanis maaf akkanatti bakka san laalladhu namaan jecha fatwaan goonee taanii ta'an haasaa wal keessa laaqanii nama dhamaasaniin. Saaniyan kalammaffaa hadiis Ibnu Jureeji nam lamaatitu irraa odeessi jennee beekaa kashuubaa fi inni kan Ibnu Jureeji dabrine hadiisa 1069 irratti dhufe. حدثنا يحيى بن خلف حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج قال هنا قال عطاني جيجي هنا ما قالان سنما عامشريف عن الراوديس ابن جريج قال نوديس قال عطاني جيجي اجتمع ولقبم يوم جمعة قيان جمعة ويوم فطر قيان إذا فطر على أحد بن الزبير فقال عيدان اجتمع جيجي عبد الله بن الزبير إذا لما تولقه في يوم واحد قياته هو فجئتي فجمعهما جميعا. Mee yaa kun mee maaluma jedhama naa wajjin mee fassara mee banadhaati ilaalaa jecha Abi Daawud. Fajama'ahumaa ja'a. Fajama'ahumaan damiirri kun maali? Ciidaa fi jum'aa wali qabe jedha. Fajama'ahumaa jamii'an. Niyyate jechaadha beekadhu jam'ii jechaan ciidaa salaateetti rakaan lama jum'aas rakaan lama salaate jechuudhaa miti. Niyyaadhaan jum'aa fi ciidaas wali qabee niyyate jecha. Tana tareefu ibaadaan lama wal keessa ni seenti jennu. Fakkeenyaaf ammoo gunii fi masjida seentu salaanni zuhuriidhaa yoonii fi salaatuudhaaf seente sunnaa raatibaa zuhurii duri jirtuu fi tahiyyaa rakkuma lamaan firraa kuffisuu ni dandeessi wal keessa seensite jecha. Udu'aa keessattis dhiqaansa janaabdaatii fi ha udu'aatis yoo dhiqatte wal keessa seensifte adda addaan janaabdaafis dhiqattee udu'aafis dhiqachuus hin feesisu akkasii beekan. Kanaafuu eega gartee guyyaan ol fuudhamee jilaal guyyaan ol fuudhame Abdallaa ibn Zubayri. Ammas nama salaanni jum'aa qabla zawaalitti ni jira jiru beekadhu. Laali gaafa qabla zawaalitti ni jira kan jiru beek. Fasallaahumaa raka'atayni bakka jum'aa fi iidaas niyyatee walitti rakaan lama salaatee bukratan ganama. Lam yazid alayhimaa isaan lamaan irratti hin daballe hattaa salaal asra hamma asrii salaatutti. Rawaa Abu Daawud, Abu Daawuditu odeesse. Akki jee bikka tana irratti gaa hadiisa kana hogguunii fi irraa dubbatu Sheekul Islaam Taymiyaadha. Qaala Ibnu Taymiyaa. Ibnu Taymiyaan ni jee fil Muntaqaa kitaaba jedhamu keessatti baada an saaqa riwaayata al-mutaqaddima riwaa amma dabarsine kana eega oofe an Ibnu Zubayr irraa qultu je innamaa wajhu haaza wajiin hadiisa kanaa je annahu ra'aa taqdiima al-jum'a jum'aa dursuu yaada je qabla zawaaliin duratti kunu raa'iin Abdallah ibn Zubayr egaa akkuma mazhabni hanbaliyyaadhaa zawaalaan duratti jum'aan isa salaatama jiru yaada san qabaa je faqaddama saniifi waqtii jum'aa durdura dursee wajtaza'a biha anil iidi inumaatu iidarraa geeffatee hoo jaa maal jette iidarraa geeffatee hoo meegaa Sheekul Islaam Taymiyaati isaatitu akkana jee riwaa tana fassare Awn al-Ma'buud juzii lammaffaa safaa 431tti ilaalla dhugaa dhaqiichisuun oola. Inumaatu amma ihtimaalli riwaayaa Ibn Zubayrii kanarra jiru maal? Mana salaatuun malaa zuhurii. Inuma ammas riwaayaa tana keessatti gaa baada ta'aala kharaja baada ta'aala nahaar eega guyyaan ol guddate ol dheeratee bahee salaatee. Inumaa gaafa jama amma guyyaa lamaa iida lamaaniitu wal gahe jeete ijtimaa fi yoomi waayidin fajama'ahumaa jamii'an. Labziin tun labzii Abii Daawud. Matni Abii Daawud sharii larlee dhaamiti laa. Kan akkasin laaliga. Qaala Ibnu Saaqni jemmaas. Facalaa haazaa kanarra yaanee yashba'u an yakuuna Ibnu Zubeyriin sallan raka'ateen rakaan lamaan salaate alaa annahumaa jum'aa. Ayamee kam goota gaa? Jum'aa ta'urra salaatee yoo siin jaa. Wajaalal iideeni fi maana tabi'i lahaa bakka dura. Iida lamaan ma'anaa jum'aa jala tabii godhuudha. Eegaa isaatiitu waajiba irra jabaadhaatii jechaadha beekan. Ayaa ulamaan akkana jetti gaa. Ibnu Saaqi kun Ibnu Taymiyaadha. Akkana jaaniiti gaa fassaran. Ihtimaala qaban maasis riwaayaan salaate. Qaayidaa warra usuulaatitti maal jaan? Iza sataraqa ilayhi ihtimaalu saqaxa minhu istidlaalu jaan. Ogguunii fi itti seene jaan ihtimaalli daliilfatuun ni kufaa jaan. Kanaaf Abdallah ibnu Zubeyrii qofa jecha maasis sahabaa keessa. Hadiisa kanaan kophaa bahee mazhaba kanaan kophaa bahee zuhurii fi jum'aanis hin jiru jiru Ataa ibnu Abi Rabaah qofa sahabaa keessa tokkichi hin jiru. Abdallah ibnu Zubeyrii ree hin jenne sarrahee kana hin jenne jum'aa qofa gaa dhiisuu ibse zuhurii dhiisuu isarraa wanni ifa ta'e kitaaba addunyaa islaamaa kana keessatti hin gartu jecha. Kanaaf.